Dhaggeeffadhaash. Okay. Akkam jedhee nu mata dureen isaa osoo tokkummaan jedhan harkaa si butuuf jedhu, ana harkaa si baasee kan biraattiin si fedhu, mucaan inni qorataan osoo sobee fakkeessu, shira nu gidduutti dhee osoo addaan nu fageessu, hangafa kooti jedhee gaachana guyyaa rakkoo, innan silaa obboleessa jedhee abdadhu tokko gumaa shawudha ture, innis naan ciifne takka isaa lafoon arge si busuudhaaf na harkaa. Ati garuu isaan hunda daaraa gootee dagatte, hunda na caalchifattee gara kootti baqatte. Garuu baay'ee na dinqa. Gumaa shawuun gara koo jiran se'e maleessa, edaanuu akkuma jara kaanii inni saddaan nu fageessa. Egaa eegan addaan baafadhee firaa fi diina kiyya, si gorfachuun barbaada, ati jaalallee kiyya. Dhugaa yoo na jaallatte onnee keerraa biqiltu, waanan siin jedhu godhi. Jaalala koof kee jidduu qaldiin tokkollee hin jirtu. Amma osoon si arguu tokkummaadhaaf qorata, jabaadhuu block godhi, garaatu na gubata. Gumaa shawuudhaaf ammoo carraa lammaffaa kenniif, garaatu nan danda'u, garuu adabachuu yoo baate innis block haa ta'u. Eega kana goote immoo itti aansee wantan jedhu, live irratti isaanii wajjin si arguun fedhu. Namni nu diiguu fedhu eenyuun iyyuu suu ta'e yeellaasisuu dhaqabna, abdii hamaru na'e. Osoo jaalalli kiyya onnee keessi garafuu, obbolummaan gurbichaa dhiisi sirraa haa hafuu. Waanan siin jedhe kana naaf godhi malee lubbu, an osoo hin jiroo dhiisi du'eetiyyuu sin jibbuu. Okay. Anaaf immoo maammee kan koos kan kootuma. Wanti kan koo tahee Rabbiin naaf kenname kan kooti, yoomiyyuu anumaaf uumame. Yeroof narkaa ba'us barrisee akka allaattii, bakki kufaatii isaa harka kan koorratti. Qotee lafa lixus dhokatee akka tuqaa, gaafa guyyaan ga'e naaf dhufa gulufaa. Nama kamiin tahee wanti naaf uumame kan nama biraa miti, anumaaf kenname. Narkaa baasuu yaadin, dhuguman sitti hima. Waa koo kan keen ta'u kan koo kan kootuma. Shira kamuu shirtee gaaraaf goda lixxee haara galfachuudhaaf nu addaan facaafte, maqaa ani hin qabne narratti dhoobdanii, qorqorroof Baltaazar jechuun na waamtanii, an garuu kanarraa daraan qulqulluudha, jaalalleen koo tokko, isiinis biiftuudha. Jabduun dagaleen koo nan ganne lafatti, kan anaaf rifattu kan akka obboleettii. Simbo qabeettii koo kan hin gitne kumnoo, hedduun si jaalladha, biqiltuu naamani. Simbo qabeettii koo kan hin gitne simbo qabeettii koo, sorry, simbo qabeettii koo kan hin gitne wamtuu, hedduun si jaalladha, jabduu koo biqiltu. Waa tokko sitti himuu, maqaa kee si waamee, diina koof doktoorii dhageessaa yaa maamme. Biqiltuu fi biiftuun lachuu keessa kooti. Biiftuun jaalallee koo, biqiltuun obboleettii. Lachuu naaf qaaliidha, ija mirgaaf bitaa. Mee narraan tuttuqin, atiyyuun argita. Mee narraan tuttuqin, atiyyuun argita. Na keessaa qabbaneessite. Na Keessa sii qorqorroo moggaaftee, utuu nikaan godhin sadan si irraa buufte. Kan silaa kabajaan jaarsa wajjin dhuftu, kophaa kee bakkeetti kan ati intala waamtu. Daangaa soddaa dhiibdee kabaja dhowwattee, humnaan deemuu eegalte nama dabalattee. Obboleessa obboleettiitti gaafa waa shakkitu, balleessaa kee amantee maaf of hin gaafattu? Anaaf intalli kun, dhuguman siin jedha, qaroo haadha kootii, dhiiga obboleettiidha. Akka kee jalladhee an sittin hamadhu, safuuf duudhaa eegi, kottu jaarsa fudhu. Karaa daba hin qabneen jaalalaaf kabajaadhaan dhuftee na gaafannaan kan siif kennu anadha. Habiibi. Galatoomi. Hubatu. Siin jaalladha naan jedhi, mi'a afaan keetii baasii, gubaa laphee kootii jecha kennaaf jiisii. Kana dhagahuunu hedduu natti tola. Gaafas gammachuun koo hundumarra caala. Gaafas gammachuun koo hundumarra caala. Garuu nan barreesse malee hin dubbisu. Sorry, barreessee uuman callise malee hin dubbisne. Galatoomii. Shukran. Bas. Galatoomi sin jee bar, akkana sin jee bar. Galatoomi sin jee Galatoomi hin jedhu bar, achitti koo sin jaalladha jedha bar walaloo sana keessatti. Anis sin Ani sin jaalladha. jenne. Waayine waayine. Okay. Sin jaalladha jedhe afaan keetii baasii isa jedhu dagattee? Achirratti anillee sin jaalladha sin jechuu ture. Waan walaloo ati itti fuufattuuf addaan kutuu hin barbaanneef hin callise. Okay. Doktoorii. Wayyee. Akkam jettee kaate gidduudhaan? Ijji waan haaraan waan takkaa yoo hin jenne. Maal jedhe? Gubaa laphee kootii jecha keen naaf jiisii. Kana dhagahuunu hedduu natti tolaa. Gaafas gammachuun koo hundumarra caala. Gaafas gammachuun koo hundumarra caala. Garuu nan barreesse malee hin dubbisne. Sorry, barreessee uman callise malee hin dubbisne. Galatoomi. Shukran. Bas. Galatoomi sin jee bar, akkana sin jee bar. Galatoomi sin jee Galatoomi hin jedhu bar, achitti koo.